الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hundi ilmaan muslimaa, hundi obboleeyyan kiyya agarteetiin kan addunyaa kanarraa hadiisa kana dhageeffachuuf deemu. Rabbiin agarteetiin irra caalaa namaa, Rabbiin agarteetiin irra nama milkaawaa addunyaa tanaa kan akhiraa Rabbi si haa godhu siin jaa. Warri garteetiin ammaan tana laalu jirtan duba. اللهم يا ربي اللهم اجعلنا من أسعد الناس يوم القيامة. Warra garteetiin duniyaa tanarratti milkaawaa namaa kan akhira irratti sagaltee irra milkaawaa namaa Rabbiin yaa Rabbiin godhi duba. Kanarratti hadiisa tokkoon si himuu barbaada. Hadiisa ajaa'iba agarteetiin. Mee dhageeffadhu nabiin kee waan jedhan sallallahu alayhi wasallam. Mee dhageeffadhu rasuulli Rabbi waan jedhan sallallahu alayhi wasallam. روى البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قلت يا رسول الله من أسعد الناس يوم القيامة؟ من أسعد الناس يوم القيامة؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد ظننت يا أبا هريرة ألا يسألني أحد أول منك لما رأيت بحرصك على الحديث. رسول صلى الله عليه وسلم قال: أسعد الناس يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه. الله أكبر. Yaa agarteetiin nama milkii addunyaa akhiraa barbaadu dhageeffadhu. Rabbi warra agarteetiin duniyaa milkaa Rabbi si haa godhu. Nabi waan sallallahu alayhi wasallam hadiisa kana keessatti gaf tokko Abbaa Hureyraan agarteetiin waan jee Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam: yaa Rasuula Rabbii, mee eenyu guyyaa qiyaamaa agarteetiin Rasuulaa wajjiin shafa'aa teetitti agarteetiin milkaawa? Ati garteetiin manguddummaa guyyaa qiyaamaa isaa dhaabbachuutti eenyu milkaawa jee gaafate duba. Kana Nabi Muhammad waan jeen sallallahu alayhi wasallam: yaa Aba Hureyraa, akka hadiisa kana namni na biraa si dura nan gaafanne si galee, akka namni biraa agarteetiin hadiisa kana si dura nan gaafanne agarteetiin an beekeetiin jira. Maal jeen duba? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam deebisa ajaa'ibaa ogi gaafate: eenyu guyyaa qiyaamaa agarteetiin duuba akka gaariitti agarteetiin shafaateetiin milkaawa jennaani, Rasuuli Rabbi waan jeen agarteetiin كلام جميل والله: أسعد الناس يوم القيامة، namni akkaan guyyaa qiyaamaa milkaawu، من قال لا إله إلا الله jee. Wallahi ni milkoofta. قل لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له jee agarteeti yeroo makiinaa qaafat jee agarteeti yeroo mana keessa teessu, nama agartee لا إله إلا الله jee agarteeti qalbii isaatiin agarteetiin haala qulqulleessaa ta'e qalbii isarraa itti yaadee agarteetiin nama jeen. Saniif yaa nama muslimaa, saniif yaa dubartii muslimaa, saniif agarteetiin yaa ummaa muslimaa, waan hin seenyu yeroo hunda لا إله إلا الله محمد رسول الله hin irraafatin. Maaliif? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. اللهم ارزقنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ارزقنا لا إله إلا الله محمد رسول الله. Afaan kee Rabbi agarteetiin kanaan kan deemu kanaan kan jiraatu Rabbi si haa godhu. Yeroo gaarii naa qabaadhu. Rabbiin si wajjin haa jiru sin jedha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.